Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya har'a qophii dirree bashannanaa qophii nama bohaarsuuf nama bashannansiisu akkasumas qophii afaan oromoo haartii hogbaruun holqabatu qabannee isinii dhiyaanneera. Walaabarruu maqaan keessan? Ani maqaan kun Nuurii Muusaa jedhama. Maqaan koo Dassaaleny Saffaan jedhama. Amraatan jedhama. Ayyaantuun jedhama. Muhammadin jedhama. Muhammadin jedhama. Saaraan jedhama. Masiin jedhama. Kumaleen jedhama. Damit. Bokkuu. Mukarraa hojjetama garuu maqaa isaan beeku naa darbu. Ilmoon xajjee ma jedhamti. Ilmoon harree maal jedhamti? Firincillaa. Miti haala taa warra faranjii jalan gallee biyyoota meeqadha isaanis eenyufaadha? Lama. Eenyufaadha isaan? Itoophiyaa. Ameerikaa. Ameerikaanii Afrikaa keessatti argamti? Gambeellaa. Yaa Rabbi yaa Allah sitti irkookoti abdii keen deemaara na laffiseeti namni sitti irkatee yallee hin deebi'u. Yaa gooftaa olaanaa Muusaa mo'achiiste anirraa maskitee nu guuti yaada koo yaa jala zamati yaa Rabbi izzati. Ko barriftu yalaatti ko barriftu yeroo jenneen geenyereen hidhannee na leellure yaa simbirroo maanuftu simbirroo ko naanuftu yeroo jenneen geenyereen. Osoo sodaate barana qalbii kooti beekamaan jaalladhe sanyii mootii. Qophii keenya har'aanii namoota baay'ee gaafannee itti bohaartanitti itti bashannantanitti yaanna.